Sanyii Kuush keessaa sulula Abbaa irraa kan jalqabaaf gara baddaa baha Afrikaatti ol ba'an keessaa Agaw, Beenjaa, Saahoo, Oromoo, Daamoot, Gaafaat, Qimanti warra gurraacha Naayilootikii turan. Uummanni Kuush maqaa Itoophiyaa jedhamuun waamama. Itoophiyaa jechuun afaan Giriikiin biyya uummata fuula gubataa yookaan gurraacha jechuudha. Oromoon akka kushummaa isaatti Itoophiyaa dabalatee naannoo kaaba baha Afrikaa kan waggaa 800 dura irraa kaasee qobatee jiraateedha. Sabni Uummanni Kuush maqaa Itoophiyaa jedhamuun waamama. Itoophiyaa jechuun afaan Giriikiin biyya uummata fuula gubataa yookaan gurraacha jechuudha. Oromoon akka kushummaa isaatti Itoophiyaa dabalatee naannoo kaaba baha Afrikaa kan waggaa 800 dura irraa kaasee qobatee jiraateedha. Sabni Kuush jiddugala Itoophiyaa dhaloota Kiristoosii dura bara 3500 hanga bara 1000tti qabatanii jiraataa turan. Habashoonni gara baha Afrikaan kan dhufan bara 500tti dhaloota Kiristoosii dura kaasee hanga bara 100 dhaloota Kiristoosii booda ta'uun ni beekama. Uummanni Oromoo baay'inaan gaanfa Afrikaa biyya Itoophiyaa keessa jiraataa turedha. Lafti Oromootaa jiituu, badhaatuu, bal'oo fi gabbattuudha. Biyyi Oromoo Oromiyaa yoo ta'u afaan isaanii ammoo afaan Oromoo jedhamee beekama. Moggaafamni Oromiyaa jedhamu namoota Awurooppaa kan biyya keenyaa sababa adda addaatiin dhufan seenaa barreessan keessaa Lewis Craft namni jedhamu maqaa biyya Oromootaa Ormaaniyaa jennee hawaamnu jedhee akeekee waan tureef sochiin bilisummaa, walqixxummaa fi sabboonummaa Oromoon akka guddataa fi cimaa dhufeen biyya Oromoo Oromiyaa jedhee akka waamu taasifame. Biyyi Oromoo bara 1830 fi bara 1840tti Awurooppaanota biratti Ormaaniyaa jedhameeti beekama. Kaartaan biyya Oromootaa mul'isu Ormaaniyaa jedhamee akka waamamu barruuleen The Journal of Geographical Society November 23 1843 years jedhamu irratti maxxanfamee kan bahe ni argama. Dr. Beek bara 1847 biyya Oromootaa Ormaaniyaa akka jedhamee fi uummanni Ormaa yookaan Oromoo akka jedhamee waamamu barreeffameeti jira. Barruuleen mata duree The Social History of Races mata duree jedhamuun maxxanfamee fi The Soil of Ormaaniyaa General Rich jedhee maqaan biyya Oromoo Oromiyaa ta'uun ragaa baheetii jira. Afaan Oromoo afaan Kuush keessaa isa tokkodha. Qorattoonni afaanii afaanota Kuush bakka gurguddoo afuritti qooduun kaa'aniiti jiru. Tokkoffaa Kuush kaabaa afaan Beenjaa fi afaan Kunamaa yoo ta'u, inni lammaffaan ammoo Kuush jiddugala afaan Agaw, inni sadaffaan ammoo Kuush kibbaa afaan Taanzaaniyaa keessatti dubbatamu, inni afuraffaan Kuush bahaa deebi'anii bakka afuritti qoodamaniiti jiru. Kuush bahaa kunniin illee kaabaan afaan Affaarii fi Saahoo, kibba bahaan afaan Sumaalee, Rendilee fi Baayisaa, jiddugaleessaan afaan Oromoo, Konsoo, Gidoollee, Gaatoo, Arbooraa, Gaammoota, Galba, Tsameeyyii fi Magdadoodha. Baddaan ammoo afaan Sidaamaa, Hadiyaa, Burjii, Gedeo, Alaabaa, Kambaataa, Xambaarroo, Qambeennaa fi Marqoo jedhamuun beekamu. Garuu afaan Kuush ilaalchisee kallattii isaan Oromoo akka Kuush bahaa fi kibbatti kaayan kun yaada qorannoo cimaan deeggarame hin fakkaatu. Maaliif yoo jenne sabni Oromoo biyya Itoophiyaa maraadhiisii biyyoota akka Nuubiyaa yookaan Suudaan, Eertiraa fi Keeniyaa bira darbee uummata jiraatuu fi uummata gammoojjii qofa osoo hin taane irra caalaan biyya baddaa keessa kan jiraatan waan ta'eef yaada qorannoo cimaan deeggarame miti nama jechisiisa. Qorannoo kitaaba seenaa Oromoo hanga jaarraa 16ffaa keessatti Oromoon akka kuushummaa isaatti waggoota 800 durarraa eegalee dhaloota biyya kanaati. Uummanni Kuush durii kun yeroo ammaa Itoophiyaa qofatti afaanota 23 ol kan uummanni adda addaa dubbataa jiru qoodameetii jira. Isaanis afaan Oromoo, Sidaama, Burjii, Affaar, Sumaalee, Kambaataa, Gedeo, Saahoo, Konsoo, Hamantaagii, Hawingii, Qimantii, Hadiyaa, Bareeretti, Busee, Irbooraa, Dasseenecha, Gawwidii, Goobeez, Baay'isoo, Gedeollaa fa'aa akka ta'an seenaan ni dubbata. Hiddi sanyii Kuush yeroo ammaa Itoophiyaa, Jibuutii, Eertiraa, Taanzaaniyaa, Sumaalee, Suudaan, Keeniyaa fi kan kana fakkaatan keessatti jiraataa jiru jechuun ibsama.
afaanota Oromoota irratti namoota alaa kan qorannoo gaggeessan keessaa namoota Awurooppaa kan ta'an keessaa bara 1833 namni Tuusheek jedhamu